Yooyaa akkam jirtu nagaa keessanii jiruuf jireenyi badhaadhaa ani nagaa kooti galata waaqayyoo ta'u Diibooraadha baga nagaadhaan gara YouTube chaanaalii dhuftan isiniin jecha namoonni nu duukaa turtan yaada keessan nuuf heeraa turtan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada akkasuma immoo namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan baga nagaadhaan gara YouTube chaanaalii dhuftanii chaanaaliin kun afaan Oromoo barsiisuu irratti kan xiyyeeffatudha jechuudha. Namoonni chaanaalii kana haaraa taatan subscribe like share gochuu hin dagatinaan isiniin jechuu barbaada. Tolee har'aa barnoonni keenya har'aa afaan Oromoo fi afaan Ingiliffaa ta'a jechuudha. Kana dura afaan Ingiliffaatiin illee wantoota garaagaraa barannee jirra waan ta'eef isa ilaaluu hin dagatinaa YouTube chaanaalii jala galtanii argachuu dandeessu. Akkasumallee afaan Amaariffaan akkasumallee afaan Oromoo barreessuu fi dubbisuu video kan jedhu ni argattu. Har'a afaan Oromoo fi afaan Ingiliffaatiin barannaa. Barnoota har'aa keessatti kan nuti ilaallu maatii, miseensa maatii, abbaa, father, abbaa, father. Abbaan kee akkami? How is your father? Abbaan kee akkami? How is your father? Haadha, mother, haadha, mother. Haadha koo nan jaalladha. I love my mother. Haadha koo nan jaalladha. I love my mother. Obboleessa, brother. Obboleessa, brother. Ani obboleessa tokkon qaba. I have one brother. Ani obboleessa tokkon qaba. I have one brother. Obboleettii, sister. Obboleettii, sister. Obboleettiin koo dhufaa jirti. My sister is coming. Obboleettiin koo dhufaa jirti. My sister is coming. Akaakayyuu, grandfather. Akaakayyuu, grandfather. Maqaan akaakayyuu koo Caalaadha. My grandfather's name is Chala. Maqaan akaakayyuu koo Caalaadha. My grandfather's name is Chala. Akkoo, grandmother. Akkoo, grandmother. Akkoon koo bareedduudha. My grandmother is beautiful. Akkoon koo bareedduudha. My grandmother is beautiful. Eessuma, uncle.
eessuma uncle ani eessuma laman qaba I have two uncles ani eessuma laman qaba I have two uncles adaadaa aunt adaadaa aunt adaadaa qabdaa do you have an aunt adaadaa qabdaa do you have an aunt ilma son ilma son tolaan ilma qaba tolaa has a son tolaan ilma qaba tolaa has a son intala daughter intala daughter maqaan intala koo kakuudha my daughter's name is kaku maqaan intala koo kakuudha my daughter's name is Kaku. Obboleewwan siblings obboleewwan siblings isaan obboleewwan waliiti they are siblings isaan obboleewwan waliiti they are siblings angafa elder angafa elder boonaan obboleessa koo angafaati Bona is my older brother boonaan obboleessa koo angafaati Bona is my older brother quxisuu younger quxisuu younger kiyyaan obboleettii quxisuu qaba Kiyya has a younger sister kiyyaan obboleettii quxisuu qaba Kiyya has a younger sister haadha mother abbaa father akaakayyuu grandfather akkoo grandmother obboleessa brother obboleettii sister